gara furmaata nageenyaatti dhufu taanaan sababaa walitti bu'insaan kan dadhabe dinagdee Itoophiyaa deeggaruuf qophii ta'ushee Yuunaayitid Isteetsi beeksiftee jirti. Pireezidaanti Baayiden kan mallatteessan ajaja uggura waliin wal qabate tarkaanfiiwwan itti aansuun fudhataman maal akka ta'e illee aangawoonni Yuunaayitid Isteetsi ibsaniiru. Bulchiinsi Baayiden rakkoon namoomaa kaaba Itoophiyaa jiru akka dhumatu tarkaanfii isaan fudhatan kan ajaa'ibsiifatan ta'u ittaanaa ministiriin yeroo fi kan dhimmootii Sudaaniif gaanfa Afrikaa Biraayan Hunt ibsanii jiran. Qaamonni walitti bu'iinsa sana keessatti hirmaatan gara mariitti hin dhufan taanaan uggurri kaa'amu namoota dhuunfaaf waaltaalee irra darbe uummata Itoophiyaaf Eertiraa irratti akka hin fuulleffanne Biraayan Hunt ibsanii jiran. Yuunaayitid Isteetsi gargaarsa namoomaaf deeggarsa kabiroo Itoophiyaaf guutullee kan itti fuftu ta'uu dubbatan. If the government of Ethiopia and the TPLF take meaningful steps to enter into talks for a negotiated ceasefire and allow for unhindered humanitarian access. Mootummaan Itoophiyaa fi TPLF lola dhaabinsa marii irratti hundaa'e irratti mari'achuudhaaf gargaarsi namoomaa danqaa malee akka deebi'u eeyyamuuf tarkaanfii hiika qabu fudhatu taanaan daandii addaa hordofuun ni danda'ama. Yuunaayitid Isteetsi dinagdeen Itoophiyaa akka dandamattu deeggaruuf qophiidha. Tarkaanfiiwwan fudhatamuu qaban tattaaffii jaarsummaa gamtaa Afrikaan hoogganamu simachuu, gareelee araarteessotaa ramaduu, haalduree tokko malee mariif waliigaluu fi marii jalqabatti jiruuf afeerraa simachuu of keessaa qaba. Gargaarsa namoomaa gama laallateen konkolaatonni gargaarsaa akka boodatti nafne gochuu, tajaajilawwan bu'uuraa kan akka elektiriikii, telekominikeeshinii fi baankii fafakkaatan Tigraayiif bakkatti deebisuu of keessaa qabaachuu danda'a. Walitti bu'iinsi sun furmaata waraanaan hiikamuu akka hin dandeenye mootummaan Itoophiyaa ni hubata jennee abdannaa ka jedhan Biraayan muummicha ministeeraa Abiyyiin dabalate itti fufiinsaan mari'ataa jirraa jedhan jechuudhaan Keenedii Abaata Finfinneerraa gabaaseera. Addi bilisummaa uummata Ogaadeeniif paartileen kanneen biroon adeemsa filannoo taanu keessaa of baasuun isaanii jijjiirama akka hin finne boordiin filannoo Itoophiyaa beeksisee jira. Gorsituun koominikeeshinii boordichaa Sooliyaanaa Shimallis ibsa kennaniin iyyata paartilee siyaasaan dhiyaate furuuf boordichi baatii tokko dura waan irraa barbaachisu raawwachuu isaanii ibsanii amma addi bilisummaa Ogaadeeniif paartilee biroon adeemsa filannoo keessaa of baasuun ba'iisaas ta'e akkaataa hojii filannoo irratti jijjiirraan fiduu jedhan. Fulbaana 20 kan geggeessamu adeemsa sagalee kennuuf boordichi qophee xumuruusaa kan ibsan Sooliyaanaan filannoo bara 2013 keessatti naannolee filannoon marsaa lamaaniin iyyuu keessatti hin geggeeffamnetti kan geggeeffamu dhimma filannoo laalchisee hanga yoonaa murtiin hin kennamne. Gorsituun koominikeeshinii boordii filannoo Sooliyaanaa Shimallis kaleessa ibsa kennaniin naannolee 47 keessatti kan geggeessamu adeemsa filannoo bara 2013 sagalee hiree murteeffannaa kan naannoo kibbaaf geggeeffamuuf qophiin barbaachisu xumurameera jedhan. Paartilee siyaasaa filannoo kana keessatti hirmaataniif sabaa himaaleen naannoo 9 keessatti yeroon kennamee fi dadammaqiinsa filannoo geggeessaa akka turan yoo ta'u qopheen meeshaalee filannoos xumuramuu dubbataniiru. Haa ta'u malee addi bilisummaa Ogaadeen guyyoota dura filannoo keessaa of baasuusaa ennaa ibsu kana ilaalchisuun itti gaafatamaan quunnamtii uummataa paartichaa obbo Hasan Abdulqaadir raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti naannoo Somaaleef walumaa gala Itoophiyaa keessa sirna dhablummaaf aangootti seeraan ala fayyadamuutu jira jedhanii filannoo walabaaf haqaa geggeessuuf haalli mijataan waan hin jiraanneef filannoo naannoo Somaalee keessatti geggeessamurraa of hambisuu isaanii ibsanii jiru jedha Keenedii Abaata Finfinneerraa. Aangawoonni Sudaan bara 2019 Omar al-Bashir aangoo irraa kaafamanii qabee biyyattii bulchaa akka jiru gumii siivilii waraanaaf rakkisaa akka ture yaalii fonqolcha mootummaa fashalsiisuu isaanii aangawoonni Sudaan beeksisaniiru. Miseensa siivilii kan gumii sanaa akka ta'an tokko Rooyitersiif akka himanitti yaaliin fonqolcha mootummaa halkan edaa erga taasifamee booda to'annaa jala ooleera jedhan. Dubbiimaa gumichaa akka ta'an Mohammad Alfaakii Suleymaan akka jedhanitti qorannaan shakkamtoota irratti geggeeffamu eegaluuf jedha. Qaamni biyya bulchu kun erga Bashir aangoo irraa fonqolchamanii qabee waliigaltee aangoo qooddannaa laaffataa ta'een Sudaaniin hoogganaa jira. Bara 2014tti filannoo geggeessuuf illee karoorsee jira. Waraanni biyyattii yaalii fonqolcha mootummaa sana guutummaan to'achuusaa hoogganaan gumii waraana biyyoolessaa Jeneraal Abdul Fattah Burhaan dhaabbata oduu mootummaa SUNF ibsaniiru. Maddeen mootummaa ofutuun beeksisan ibsa kennan akka jedhanitti yaaliin fonqolchaa sun tattaaffii raadiyoo mootummaa kan laga Naayil gama fuullee kaartuum jiru omdurmaan keessaa to'achuullee of keessaa qaba ture. Kanneen ijaan argan akka jedhanitti murna waraanaa kanneen gumichaaf amanamoo ta'an riqicha kaartuumiif omdurmaaniin wal agarsiisu taankiitti gargaaramuudhaan har'a ganama cufanii jiran. Yaaliin fonqolcha mootummaa garee Albashiriif amanamoo ta'aniin geggeeffame aangawoota yeroo ce'umsaaf qormaata ta'e isa jalqabaa akka hin ta'in
kana duras yaalii wal fakkaatu fashalsiisuu isaanii aangawoonni dubbataniiru. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pireezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden gumii tokkummaa mootummootaa irratti akka hoogganaa biyyaatti yeroo duraaf ennaa dhiyaatan dippiloomaasii ilaalcha addunyaa irratti kafuulleeffate kan hunda hirmaachise beeksisu jechuudhaan aangawoonni bulchiinsa Yuunaayitid Isteetsi beeksisaniiru. Aangawaan bulchiinsichaa tokko gaazexeessotaaf ibsa kennaniin pireezidaanti Baayideniif hooggana isaaniif waltajjii addunyaa irratti waa'ee nageenya biyyoolessaa kan Ameerikaaf nageenya addunyaa maraaf badhaadhinaaf dursi kennamuusaa kan itti beeksisan torban barbaachisaadha jedhan. Ejjennoon kun kallattiidhaan kan pireezidaantichi duraanii Doonaald Tiraamp Ameerikaan hadursitu jedhaniin faallaadha. Gumiin waggaa kun biyyoota miseensota 193 ta'aniif barbaachisummaa rakkoo naannoof addunyaa mudate ilaalchisee jiru mari'achuuf carraa kennaaf. Baayiden hoogganoota biyyoota 100 ta'an waliin waajjira haadhoo tokkummaa mootummootaatti wal arguuf jecha wixata kaleessaa galgala gara Niiwuorkitti imalanii jiran. Haasaan isaanii gumii sana irratti dhageessisan rakkoolee ijoo ta'an dura dhaabbachuu michootaaf waaltaalee walitti fiduudhaan boqonnaa waraana waggoota 20 cufnee boqonnaa dippiloomaasii cimaa ta'e banna yaada jedhu irratti fuulleffata. COVID-19 jijjiirama qilleensaa teeknooloojii guddataa jiruuf qajeelfamoota daandii daldalaaf dinagdee jiru bu'uura misoomaa qulqulluu kan malaammaltummaarraa walaba ta'e irratti maallaqa baasu farra shororkeessummaa mala hammayyummaan dura dhaabbachuu kanneen cimoo ta'an waliin dorgommii cimaa geggeessuu kan jedhu of keessaa qaba. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kan hordofaa jirtanu raadiyoo Ameerikaati. Sagalee raadiyoo Ameerikaatti amma immoo gara qophii keenya yookaan gabaasaalee keenya ittaanutti ceenaa nu wajjin tura. Jiraattonni magaalaa Amboo tokko tokko akkasumas barattoonni fi barsiiftonni yuunivarsiitii Amboo tokko tokko ajaja olaanaa pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden aangawoota Itoophiyaa irratti dabarsan ilaalchisuudhaan gariin yommuu mormanu gariin immoo deeggaraniiru. Naakoor Malkaatu yaada namootaa kana walitti qabee gabaasa itti aanu qindeesse. Maqaan koo Faayisaa Guddisaa fi barsiisaa saayinsii siyaasaa quunnamtii addunyaati. Ani akka kiyyaatti tarkaanfii sirriidha jedhee fudhatu dhugaa dubbachuuf taanaan. Sababni isaa amma targeetilii kan tarkaanfiin kun irratti fudhatamuu jedhu aangawoota waraanaa fi aangawoota siyaasaati. Aangawoota waraanaa, aangawoota siyaasaa, jaarmaa waraanaa, jaarmaa siyaasaa, jaarmaa tikaa mitiiree tarkaanfiin fudhatamuu jedhu. Adda hin doofdee tarkaanfiin fudhatamu kun immoo jaarmoota kana micciirtee siwiisti gootee harka kennisiisuu fi harka isaanii micciirtee akka isaan tadaraadaran gochuudha. Amma gaaddoo kanatti ilaalamuu kan qabu tarkaanfiiwwan kun iyyuu yaa fudhataman malee amma biyyi kun immoo vulnerabiliin taatu waan ati gochuu dandeessu dhaabbata tikaa, dhaabbata waraanaa, dhaabbata basaasaa dadhabsiistee yeroonni kun akka harka kennatanii gara baargeeningiitti, gara wal dubbachuutti, gara marii waliigalaatti akka isaan dhufanii. Kanaafi ani biyya kana irra caalaattuu dhaabbatonni kun yoo dadhaban irra caalaattuu immoo biyyi kun balaa hin jirre keessa buuti. Yeroota kana konseptii guddaa godhatanii amma gaa issuun jiru yeroo hundumaa fedha biyyaalessaati yookaan naashinaal intarest kan jedhu giddu galeessa abbaa hunda biyya kanaati. Odoo gara kan hin gahin jiineenilii biyya Itoophiyaa kanaaf yaadanii qaamota kallattii hundaan hidhatanii socho'an kana jiineenilii hojii kun jedhanii walitti fidanii osoo gidduu seenanii yaada jedhuun qabu malee amma tareeffatanii kana yoo irra kaanii gama sanaanis gama sanaanis furmaanni waan isaan irra kaaniifis wanni ammatti dhaabatu natti fakkaatu. Maqaan kullee himuun barbaadu. Baayiden waan akkas je'eef Itoophiyaan waan gadhiistus hin qabdu, waan sodaattus hin qabdu. Warra juuntaa faana harka waan qabuu fi sodaachise kana murteesseera yoo je'e iyyuu nuti kana fudhachuu hin qabnu nan jedhame. Akka kootiin fudhachuus hin qabnu. Fuuldura ta'uu kan qabu Itoophiyaan har'as boorus fuulduras birmadummaa ishee eeggattee kan dhaabattudha. Hin sodaattus duubas hin deebitu kan dhufu immoo hundumtu keenya harka tokko taanee hin ceenaas himmoonaas Baayidenis waa akkas jedhe iyyuu hin sodaachuus hin qabnu. Mo'aa Alamaayoon jedhama. Amboo Yuunivarsiitii Dipaartimentii Soosiyoolojii irraati. Uummanni akka waliigalaatti kan inni barbaadu nageenya.
qaamni kamiyyuu qaamni biyya keessa jirus qaamni biyya alaa jirus kamiyyuu nageenya barbaada. Keessumaa gara gaanfa Afrikaa kana keessatti nagaadhaaf tasgabbiin dhufuunsaa baay'ee murteessaadha. Inni kun positive sectionidhaa fi negative sectionii qofaadhaan kan furamu qofaas miti. Waldhabdee jechuun waan hamaa jechuu miti, garaagarummaa yaadaati. Garaagarummaa yaadaa sun negotiationiidhaan hiikama. Gara negotiationii gara waliigalteera darbee gara walitti bu'iinsaarra yoo kan dhufu ta'e garuu badiin lubbuu namootaa dhangaa qabeenyaa dhangaa uummatiin jeeqama infleeshiniin dabalaa bu'aa ba'iin baay'een biyya keessatti waan uumamuuf dhiibbaan biyyoota weestanii hin dhufin dura gara uummataatiin mari'ataniitu gara nagaatti dhufuun hunda keenyaaf wiin isnaariyoo hunda keenyaaf carraa gaarii ta'a qaama kamiin haa ta'u hin barbaachisu yoo kan jedhu ta'e tarkaanfiin sun fudhatamuun barbaachisaadha. Eenyurrattu uummatiyyuu waraana kan akka hin barbaanne tureera. Mootummaanis kallattii garaagaraatiin waraanni kun bu'aa akka hin qabne ni beeka. Qaamni waraanni kun ni bu'aa nuu qaba jedhee deeggaraa jiru duukaa bu'aa jiru hin jiru. Kanas ta'ee sanas ta'ee uummatitu gara qoqqobbiin sun utuu hin dhufin sadarkaa keenyatti akka hin fixu abbaan jedhe qaamni kamiyyuu akka namatti niwutiraal ta'ee yeroo dubbatu qaamni kamiyyuu lakkii qoqqobbii sun utuu hin dhufin nageenyaa hin xumuru hojii qoqqobbiin sun furmaataa jedhee yaada. Maqaa kobsuun barbaadu. An akka kiyyaatti qaamni gara lamaan iyyuu otoo yaada giddugaleessaa yaada isaa walitti fidatee waliin mari'ate gaarii natti fakkaata. Kufaatiidhaafis wal kaasuufis numatu waliif deeggarsa waan ta'eef otoo qaamni gara lamaan iyyuu walitti dhufee mari'ate natti tola akka kootti. Darbee immoo lolli keessaa falaan jiru kunis immoo biyya keenya irratti kufaatii fida waan ta'eef mari'achuun mabbayii sanatti fakkaata. Maqaan koo Takluu Miratuu jedhama. Waggaa kana guutuu malamaa fi sadii rakkoo CFLF uummata Itoophiyaa irratti waraana labseen amma yoona tasgabbaa'uu dandeenye. Haa ta'uuti warri yakka kana hojjetan namoota muraasaaf aangoo irra akka turaniif warri tumsan dogoggora ta'uusaa agarsiisa. Haa ta'uuti biyyi kun yeroo ammaa kana tasgabbaa'uudhaaf waraanni barbaachisaa miti. Waraanni seeraan ala ta'uusaa beekamuu qaba. Haa ta'uuti yeroo darbe mootummaan Ameerikaa Joon Baayiden qoqqobbii isaanii biyya kanarratti hojjetan sirrii akka hin taane hubadha. Haa ta'uuti yakka kan hojjete itti gaafatamuu qaba. Yakka sana immoo qoqqobbii kan hin taane seeraan ala wantoota nama muraasaan kun amma kana babal'atee waan jiruuf namoonni kana yakka kana hojjetan itti gaafatamuu qabu. Biyyi jeeqamuun irra jiraatu tasgabbiin akka bu'uuf gargaarsa dabalatee mootummaan gadi fageenya waraana kun taane nageenya araaraan itoo godhamee gaarii natti fakkaata. Hali jiraatama walaangooti akka nama barate nama waan biyya isaatti waan gaarii yaadu tokkotti agamitti akka kana dubbisutti keeyyatoota United Nations wajjin qabsiisanii akkaataan isaa jedhanii kaasanii Itoophiyaan biyyoota kaawwantii mandattuu United Nations walaadhaman keessaa tokko waan taateef inni kun dhimma nageenyaa fi dhimma humanitariyaanii fi kanaafuu yaada isaan kaasan kun akka yaada qajeelaa gaarii ta'an kanaaf firii kan jedha inni Itoophiyaan nageenya kan barbaada nageenya barbaada yookiin qaamonni yaalitti godhamee kun qaamni waanta godheefi kun waan gaarii jedhanii negoosheet faayilii ofii godhanii nageenya fidanii natti tola. Tajaajilli geejjiba magaalaa konkolaataan baajaaj yookaan miilsadeen Itoophiyaa keessatti babal'achaa dhufeera. Zoonii Shawaa Bahaa magaalaa Adaamaatti geejjibni kun kan heddummaadhaan uummanni itti fayyadamudha. Garuu yeroo dhiyoodhaa asitti warra itti fayyadamuu fi konkolaatichota irratti yakki adda addaa akka raawwatamaa jiru dubbatama. Jiraattotaa fi aangawoota poolisii magaalaa Adaamaa asoofsiisuudhaan galmoo daawwitii Adaamaa irraa gabaasa itti aanu qindeessee jira. Garasi darba. Qajeelcha poolisii magaalaa Adaamaa akka jedhutti Adaamaa keessa tajaajila geejjibaa akka kennan konkolaataawwan miilsadee 12,000 oltu jiru. Kumaandar Kabbada Laggasee abbaan adeemsa nageenya naannoo mirkaneessaa qajeelcha poolisii magaalaa Adaamaa hedduun isaanii tajaajila geejjibaa haala naga qabeessaan kennaa jiranis kaan garuu konkolaataawwan miilsadee kanaan waan tajaajila kennan fakkaachuun yakka hojjetaa jiru jedhu.
yeroo baay'ee magaalaa kana keessatti darbee keessaayyuu hanni baajaajii fi geejjibaa kanaan raawwatama. Fakkeenyaaf nama 2 ta'anii 3 ta'anii baajaajii keessatti aseesisanii suutadhanii qarshii kiisiidhaa fudhachuun hin jira. Akkasumas baajaajii kanaan naanna'anii namoota silkii qabatanii deeman aannan ammaa kana dhuganii itti tufanii bu'anii akka nama bishaaniin surreerraa nama waan itti tufe sanarraa haxaa'u fakkeessanii kiisii keessa galanii fuudhuun jira. Akkasumas immoo baajaajota kana qabatanii konkolaattonni bakka dhaabbatanitti gommaa buusanii fe'atanii deemuun jira. Akkuma argitu kun baajaajonni atammaa argitu kun qe'ee kana keessa jiru. Namoonni abbaan dhimmaa jiran kun keezii adda addaatiin baajaajota qabamanidha. Waliigala gara bara 2013 gara baajaajii naannoo 153 kanaan to'atamanii. Komaandar Kabbadeen qajeelchi poolisii magaalaa Adaamaa namoota yakka kana raawwatan irratti qorannoo akka gaggeessee fi adda baasee akka isaan beeku himanii jiraattota yakka yannaa kun irratti raawwate himataniifis hojiin qabeenya isaanii deebisiisuu warra yakka kana keessatti hirmaate ammoo to'annoo jala oolchuu itti fufaa jirra jedhan. Naannoo nama 113 qabeenya kan deebi'ee fi naannoo namoota 20 wayii mana murtii kan dhaabbatanii inni kaan immoo akkasumatti immoo baajaajii sana iyyuu fudhatee immoo kan badee jira. Fakkeenyaaf amma hannaan dhufa gara yookaan gara hawaasaatti yookaan gara shaashamanitti fudhatee kan bade achumaanis immoo kan hin qabamiin muraasa 1 2 3 4 ta'uu danda'u. Waliigala garuu yeroo sadarkaadha yookaan lakkoofsaan yeroo keenyu persentiin 90 wayiyoon kan to'atamanii fi kan seeratti dhiyaatan akkasumas immoo qabeenyi kan deebi'ee ragaan dhabamuudhaan qabeenyi kan deebi'ee ta'uu isaati. Yakki baajaajii yookiin immoo konkolaataa miil-sadee kana irratti hojjetama jedhamu warra imaltoota qofaa irratti miti kan ga'u. Magaalaa Adaamaa keessatti konkolaataa miil-sadeedhaan tajaajila geejjibaa akka kennu dargaggoosiisaa Ibaalchaa balaan kun konkolaachistoota irrallee ni gahaa jechuun waan isa mudate hima. San duraa bakka yeroo baay'ee si mudata. Sanuma duraayyuu naannoo waggaa 2 ofee waan jirutti halkan qarshii si duuba ta'anii boota akkanaa nageessisiin jedhu iddoo wayii ogeessa cuubee morma keetii irratti qaba. Naarkaa fudhatameera naannoo carqaa carqeetti birrii naga muraasa naannoo birrii 300 wayii yaa'u homaa miti si mudata jetteetu guyyaa san dabarta. Bara 2011 ji'a 12ffaa gaafa guyyaa 3 halkan keessaa sa'aatii 1 wayii gaafa ta'u kolleejjii naannoo Daarik kan buna Daarik biratti na dhaabsisan dargaggoota 2dha gaafa guyyaan Adaamaa Yuunivarsiitii boru eebbisiisaa jedhamu jechuudha. Gaafa isaan na dhaabsisan boolee nu geessii naan jedhanii Eshiin jedheeni gaafa dubbatan afaan Oromiifaatiin dubbatu bakka jedheen man nama 2 boolee eessatti waan gaarii biratti nu buustanaan jedhan. Eshii jedheen qarshii 30 walii galle achuma waan ta'eef naannoo sa'a 2 jechuudha daqiiqaa 20 hir'uu akkasumatti fakkaata fuudhee deemeen. Karaa waan gaariitiin karaa boolee baajaajii mazooraa ol darbee waan gaarii bira gaafa geenyu koobiliin akkatti gara harka mirgaatti seenuu jira ture akkuma waan gaarii dabartee. Nan seenee xiqqoo akka xagaanuun jedhanii nan seenee xagaan jedhee bilbilaan bu'ee dawwalaa geenyerra nu bahee akka waan jedhu wayii taasa'a. Kazaan bu'ee herreega kee meeqa gaafa naan jedhu na bira ga'ee herreega isaa gaafa nan kiyyarraa fudhadha jedhu kan duuban jiru harka isaa morma kiyya jedhuutti galchee jechuudha. Naandee bakka kazaan gottoteetuma duubatti na dabarse kan dursee baajaajarraa bu'ee sun ana boota kana egaa duubatti na dabarsaniin booddee baajaajicha kaasanii oofanii. Egaa baajaajicha kaasanii oofanii ani achuma keessatti natti fixanii na hudhanii afaan koo keessan dhiigni akkasuma naan bakka nan lubbuu koo nintanii jedha jechuudha. Sana booddee OBN gaditti gamoon tokko yeroo sana ijaaramaa ture qoshaashaa akkas waan badaa qoree manaamna qaba ture achi keessatti nagatanii ani lubbuudhaan of hin beeku yeroo sanitti. Hospitaala Hayilamaariyaam na seensisanii halkan qixxee haa ta'u maal haa ta'u ganaman lubbuu koo beekee jechuudhaan baajaajicha fudhatanii deeman. Dargaggoo Siisaayi yaalamee erga fayyeen booda konkolaataan isarraa hatamte obboleessi isaa soodaree naannoo Awaashitti argee qaama nageenyaatti beeksisee sana booda qarshii kaffalee akka baafate hima. Garuu ammas hojii kanarratti of eeggannoo gochuun nuuf rakkisaadha jechaan dubbata. Yeroo baay'ee rabbiin yoo si eege malee ati of eegdee hin dandeessu. Haga dandeessen guyyaa odoo hojjettee galtee bareeda. Garuu immoo argannaa keetiif baasiin kee waliin gitu waan ta'eef
jaalattee miti. Nama soogiddaa miti qammastee ilaaltu inni badaadha jettee murteessuu hin dandeessu. Ta'ee konkolaachistoota irra gahaa jedhame kanaaf Komaander Kabbada Laggase abbaan adeemsa nageenya naannoo mirkaneessaa qajeelcha poolisii magaalaa Adaamaa yoo deebii kennanii ta'een akkasii darbee mul'achuu malaa jedhanii sanaafis qajeelchi poolisii magaalaa Adaamaa hordoffii taasisaa jira jedhan garuu jedhu Komaander Kabbadeen yakki wal fakkaatu kuni konkolaataawwan lakkoofsa gabatee manaa maxxanfataniin darbees mootora dogdoqqeen illee taa'aa akka jiru eeranii jiraattonni of eeggannoo akka taasisan akeekkachiisanii jiru. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmuu Daawit Adaamaa. Hordoftoota keenya amma immoo gara qophii keenya itti aanutti ceenaa waa'ee uummata Oromoo kana beektu laata. Yuunivarsiitii Jimmaa barattoota sanbata darbe eebbise keessaa obbolaawwan lama dooktorummaa nageenyaatiin eebbifamaniiru. Dooktar Nagarii Birraatuutii fi Dooktar Nagaasaa Birraatuu jedhamu. Umriin isaanii waggaa 25. Eebbifamtoota Dooktar Nagariidhaa fi Dooktar Nagaasaa obboleettii hangafa isaa tokkoo fi obboleessa qixusuu isaa tokko qabani. Barattoonni kun immoo barnoota isaanii irratti akkamitti dabarsanii waan jedhu Jaallannee Gammadaa gaaffilee kaaftee deebii isaan kennaniin qophii itti fufutti itti seenna. Barnoonni sadarkaa duraa olmost baay'een isaa ba'eessa ture. Qaama tokko kaasee amma kutaa 12tti wal faana baranneen olmost kutaa 4 boodaa kaasee qabxii bareedaa qaban keessan booda na barnoonni baay'ee ba'eessa ture. Dooktar Nagaarii eessatti barattan? Sadarkaa duraa keejii Presbyterian School kan jedhamutti baranne kutaa 1 hanga 8 immoo Dirree Jaatotti baranne 9ffaa Dargee High School 10-11 Dibooraa Viizhinari Akaadaamii 12ffaa immoo Preparaatoorii mana Naqamteetti xumure. Jalqabaan mana Naqamteetti xumure. Dooktar Nagaasaa, Yuunivarsiitii Jimmaatti ramadamuun keessan carraadha moo akkamitti wal duukaa taatan? Ministeerri barnootaa nama lakkoofsee wayii maatii ta'ee fi biyyannaan ol galu jira. Filannoo Jimmaa gooniinaan iddoo wal faana nuu ramadan jechuudha. Maaliif wal duukaa ta'uu barbaaddan? Nuti adda ba'uu hin barbaanne maatiinis akka adda ba'uu hin barbaanne. Dooktar Nagaarii barumsa eegumsa fayyaa yookaan dooktorummaa durumayyuu ina keektan turtan immoo waan akka carraa ta'edha. Ijoollummaa maqaasni yeroo maal feetu jedhamnu akka ambishiniin keessa maal yeroo jedhan baay'een keenya dooktareedha. Ol dhufaa gaafa deemnu immoo qabxiis bareedaa qabnaa barumsattis cimaa dhufne akka sadarkaa Itoophiyaatti barumsi olaanaa jedhamu dooktariidha. Kanaan duratti fedha isaa qabna turre torru maraa kaasnee dooktorummaa barachuu qabnee murteessinee dooktorummaatti galle jechuudha. Dooktar Nagaasaa, iccitiin milkaa'ina keessanii maal jettanii yaaddu ijoollee barnootatti ol adeemaa jiraniif? Iccitiin milkaa'ina keenya gaafuma xinnoo beekanii kaayyoo qabannee waan jiran kaayyoo keenya kanatti immoo namni waan yaadee waan akka diriimii isaatti hidhatee galmaan gahuuf halkanis guyyaa cichii hojjechuu ni qaba. Sarara darbe immoo carraaqqii maatii keenyaa kunis galmaan gahuuf barbaannaan kaayyoo qabannee bakkaan gahuuf jedhanii hojjechuu keenyaa fi carraaqqii maatii keenyaadha jedhee yaadaan. Dooktar Nagaarii, qoodi maatiin barnoota ijoollee keessatti qaban isiniif hagam? Qoodni maatii barataa tokko galmaan geessuuf ta'u baay'ee guddaadha. Maatiin godhumaa kaasee ijoollee kana hamma danda'u qubeerraa kaasee dabarsuurraa kaasee mana barumsaas malee wajjin barsiisaa riizaatti isaaniis immoo akkuma kana fooloo gochaa yoo godaa kaasee ol deebisee ta'e bareedaadha. Ijoollee akkasittuu qabanii fi maatiin galmaan gahuuf baay'ee salphata jechuudha. Maatii kootiin galatoomuu jechuun barbaada. Bu'aan keessanii galata qufachuun barbaada. Dooktar Nagaasaa, yeroo barnoota bartanii hubannaan keessan barnootaaf qabdan wal fakkaataadha? Hubannaan barnootaaf qabnu godhumaa kaasee seddaa kaampaasii galeetti kaasisi yeroo baay'ee mana badaa walirraan fagaannu tarreenya gaaffiis waan dubbisnee amma hubannee gaaffii walitti ta'ullee walii gachiisanii fi hubannaan kan galmus wal fakkaataa ture. Fakkeenyaaf yeroo qayyabattan walii wajjin immoo qoba-qobaadha. Barumsi kiminaa kun waan baay'ee bal'aa ta'eef yeroo kan wal duukaa deemuu dandeenya gara wal faana ta'ee amma kanatti qo'achuudhaaf mijataan turre qobuma qobaa qo'annaa barumsi isaas akkasitti akka inni deemsisu. Qabxiin keessan walitti dhiyaataadha? Qabxiin keenya badaa amma kana walirraan fagaatu yaa barumsi kiminaan kunis baay'ee cimaa
akka isa duraanii ta'uu baatus qabxiin keenya naannooma tokko averejima ooluma bira jira. Dooktar Nagaasaa fakkeenyaaf filannoo uffataa waan adda addaa irratti wal fakkaattu moo adda adda? Dur gaafa mosirri maatii fi akka adda adda baanii sadarkaa wal fakkaataa biyya tureeni garuu edda guddachaa dhabne jechuudha. Lakkoo ta'us fedhiin nama adda addaa daayivarjii taarifaa gaafa guddatan beekaa envaaroomentii ekspoojjarii isaanii edda guddanne moo karaa keenyaa deemuutti kan dhiyaatanii. Dooktar Nagaarii barumsa iddoo tokko dhandhee barachuu filannee gargar hin baanee jette. Amma immoo ramadamanii hojiif bobba'uu jira. Maal saganteeffattan? Hojii kana naannoo adda addaatti hojjennes badaama kanatti nutti nagaamu envaaroomentii adda addaatti ekspoojjii taane bareedaadha. Kana jenna. Barsiisonni keessan isin lamaan dogoggoruu yookiin immoo isin nama dogoggorsuuf yerootti yaaltan jira? Baay'een isaa barattoonnis barsiisonnis doktoroonni amma hospitaalatti nu dhufaa jiranis yeroo jalqabaa dogoggoruun waanuma jiru with exposure adda nu baasaa deemu gadi ta'eef jalqaba nama baay'ee dogoggora namni muraasni immoo amma onaayyuu lama ta'uu keenya kan isin hubanne jiru. Yeroo tokko ijoolleen lakkuu dhalatan isin immoo keessumaayyuu identical fakkaattu. Inni tokko yeroo dhukkubsatu inni kaan hin dhukkubsataa waan jedhamtu jira. Waan akkasii mul'ataa isin irratti? Wanta akkas jedhamu jira. Garuu haallitti yaadanii haallitti nama fa'aa jaalalgaan akkas nama jaallamu waan akkasii wal fakkaachuu danda'an yeroo baay'ee. Garuu inni dhukkubsatee waan garaana dhukkuu waan akkasii yana qunnamee hin beeku. Dooktar Nagaarii namni adda adda isin baafachuu didee waan gaariin isiniif ta'e yookiin waan hamaan isinirra ga'e maayin? Tokko yeroo ID'n hin kennamu, gireediin kennamu yeroo tokko waama tokkotti fakkaatee kan guutanii kan saayisu wayii tokko kan saa guutamee kon hafa. Kanaafuu yeroo takka riijistaraa itti deebi'ee qabxii kana sirreessuun wanta akkasii nama mudateera. Wanti nuti fayyadamne yoo jiraate immoo kutaa garii keessatti amma nama lama ta'ee kutaa tokko keessa yeroo teenyu takka abbaan tokko yoo waa tokko poozitiif ta'e godhee akka lamaan keenya bu'anitti gadi fudhatamuu fi ilaalcha bareedaa qabaa jechuudha. Ijoollee sadarkaa gadii ol dhufaa jiranii fi gorsa maalii laatta? Kutaa gadiitti barattoonni baay'ee cimoo ta'anii gaafa sadarkaa kaampaasii ol dhufanii amma kanatti bu'a qabeessa yerootti hin taane baay'ee jira. Kanarraa kan hubatu edda dhaabbata olaanaa seenanii booda immoo kaayyoo isaaniitu hin dagatanii fookas godhanii barumsa qofa irratti cimsatanii baratanii tuuba'anii gorsa jedhuun qaba. Innis waan itti dabaludha gara isaatti itti dabaludha. Haalli yeroo kunis attention isaanii daayivartii gochuu danda'a garuu ijoolleen amma ol adeemaa jiran kun barumsa isaanii irratti fookasii godhanii jireenya isaanii kana galmaan gahuu halkanii guyyaa cichanii hojjetanii carraaqii maatii isaanii kanas haala keessa galchanii akkuma sabaatti illee bu'aa guddaa qaba gatii fi akka cimsanii kaayyoo isaanii barumsa isaanii fudhanidha. Dooktar Nagaarii Birraatuu fi Dooktar Nagaasaa Birraatuu maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaan jedha. Galatoomaa baay'ee.